Jirtuu hordoftoota chaanaalii keenyaa nagaa keessanii yeroo darbee akkuma waa'ee sagalee isin barsiisaa ture sagalee keessaa immoo sagalee gabaabaaf sagalee dheeraa barachaa ture. Sagalee dheeraa jechuun qubeen dubbachiistuun lama ta'ee gaafa qubee dubbifamaa tokko dudduuba isaa galuudha jenneerra. Fakkeenyaaf jecha saa, e, na, a, la, a, fa, a fi kan kana fakkaatan gaafa isaan barraan akkasittiin akka isaan qophaa'an isinitti himeen ture. Akkasumas illee sagalee gabaabaan gabaabbachuun sagalee tokko gabaabbachuu qubee dubbachiistuu tokkooti jennee ilaallee turre jechuudha. Fakkeenyaaf saa, a, na, a, ma, u, ka, a, ba, a, ra, a fi kan kana fakkaatan warreen kana gaafa dubbisnu saa, na, mu, ka, ba, ra fi kan kana fakkaatan. Sagalee dheeraan immoo see, na, la, fa fi kan kana fakkaatan akka isaan ta'an wajjiniin ilaalee ture. Amma immoo sagalee jabaa kan jedhu. Sagaleen jabaan kun sagalee hirkatoo warreen ta'an keessaa isa tokkodha jechuudha. Sagalee jecha irratti hirkachuudhaan ilaalamudha jechuudha. Sagaleewwan kun egaa sagaleewwan jabaa kan jedhaman dubbifamaan isaaniitoo lama kan ta'e, dubbifamaan gosa tokko ta'e lama yoo ta'e, dubbifamaan gosa tokko ta'e lama yoo ta'e kuni maal jedhama? Sagalee jabaa jedhamee waamama jechuudha. Sagalee jabaa jedhamee waamama. Fakkeenyaaf jecha tabba jedhu. Fakkeenyaaf jecha tabba jedhu yoo fayyadamu. Fakkeenyaaf tabba, irree, bokkuu, irra deebi'aa. Tabba, irree, bokkuu, tabba kan jedhu qubeen dubbifamaan gidduutti argamu ba ta'eef sagalee jabaa jedhama. Jecha irree jedhu gidduutti kan argamu raan lama ta'eef kunis sagalee jabaa jedhama. Raan ijaa gidduu jiruuf sagalee jabaa jedhama. Inni taan immoo bokkuu jedhama. Bokkuun kun kaa lama qabuu fi sagalee jabaadha jechuudha. Egaa hordoftoota yuutuubii keenya kanarraaf qabanne keessaatii waa'ee sagalee jabaa baranneerra. Sagaleewwan hafan immoo sagalee dheeraa fi gabaabaa wal makaa akkasumas immoo sagalee gabaabaa fi dheeraa wal makaa kan jedhamanidha. Isaanirra garuu sagalee jabaan akkamittiin akka inni uumamuu danda'uu fi haalonni sagalee jabaa uuman keessaa inni hangafa dubbifamaadha. Sagalee dheeraa fi gabaabaan akka uumamuuf sababa kan ta'u akkuma yeroo darbee baranne sagalee dheeraa fi gabaabaan akka inni uumamuuf sababa kan ta'u dubbachiistuu akkuma ta'e sagalee jabaan akka inni uumamuuf sababa kan ta'u garuu sagalee jabaa fi laafaan akka inni uumamuuf sababa kan ta'u garuu sagalee jabaan akka uumamuuf sababa kan ta'u garuu qubee dubbifamaa akka inni ta'e ilaaleerra jechuudha. Dubbifamaan lama walitti aanee gosa tokko galee jennaan, dubbifamaan lama gosa tokko walitti aanee galee jennaan kun maal godhaanii jechichi akka inni jabaatu godha jechuudha. Kanaafiyyuu sagalee jechoota irratti hirkatamanii baraman keessaa yoo jiraate sagalee jabaanii jechoota irratti hirkataa jechuudha. Jecha irratti hirkateetu ilaalama malee qofaasaaf adda qoonnee sagalee qofaatti qoonnee ilaaluu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafiyyuu sagalee dheeraa kan inni qabaatu, sagalee jabaa kan inni qabaatu qubeen dubbifamaan isaatii lama ta'eef jechuudha. Sagalee dheeraan immoo sagalee dheeraa kan inni qabaatu dubbachiistuun isaa lama ta'eef jechuudha. Kanarraa egaa kana fakkaataa yeroo biraa haala gaariin hanga walitti deebinutti oolmaa gaarii. Subscribe gochuu yuutuubii keenya hin dagatinaa. Akkasumas illee mallattoo notifiikeeshinii keenyatti bu'uu hin dagatinaa. Bye. Oolmaa gaarii.